obsena dabe yaalami koke kana arras midake lalu dadabade badana obsena dabe yaalami koke kana arras midake lalu dadabade badana kuni wanta nugaga qaba kana gochuun mo linkap kanjiru karat dadin lalle fi gattila tukku hinkamu hojii takanira boodatu hambisa kan jiru faytu ratin pre laki damne futamna isa September 2013 Oromo First Year amneti hojii odara olmin sanatti tumna kanafi namoonni olmin keessa jiru hundisani wali galanii jawaari wajjiniin hojii malee hojjetan ta'e akkuma beektan yeroo sana gaatee Muhammad Deemoo Maasaa Dasa Arfaasee Teges Gammee Abdii Fiixee iddoo Aishaa Faan Tishoon Mul'atan Biraan sun gadi deemanii qooditoota Oromoo First sanaanii horiin walitti qabamee hawaasa baasii waan itti qabamee jechuudha. Amma kanaan osoo jiruuti egaati kun Septemberin dhume horiin gara waan itti galu horiin inni walitti qabame kun manni baankii kan maqaa OMN dhaabbatee gara baankii OMN itti akka darbu murtaa'e jechuun iddoo adda walitti qabamee inni jiru hawaasa faabira jira gaanta tasii kun karaa kan biraadhaan immoo dokumentiin inni adeemuun qopheessa isiniin jedhe sunis immoo qophaa'ee dhumee hundumasaa ilaallee hin ta'a yoo fooyyessinee yoo hin taa'ellee ta'u jennee gara fuulduraatti harkaanfannee akkaataa ittiin dhaabni kun ittiin bulu yeroo bulcha kanarratti mari'annee board of trustees akka ni qabaatu karaa kaniit immoo sagalitti immoo executive committee warra jedhan akka ni qabaatu karaa gaazexeessootaan immoo editorial board akka ni qabaatu karaa akkanittiin dhaabna kan jedhu irratti mareedhaaf jalqabnee rakkinni inni jalqabaa tokko kan nu mudate kan wanti tokko nu dhaabe dhibeen tokko kan nu dhaabe isa Muhammad Deemoo qopheesse sana keessaati akka paaragraafii tokko akka boqonnaa tokko kan ta'u jawaaritti waliin maali Dr. Salamoon amma ammaatti akka gaarii waliin hojjechaa jirtanii Oromoo First jalqabdanii jirtanii horiillee argatu jalqabdanii amma akka galmee guddaa kan seera itti bultanis qopheeffattanii jirtanii yeroo duraatiif amma waldhabiinsi kan dhufe seera ittiin bultan kanarratti boqonnaan tokko naan ta'u Jawaar jechuudha wal jalqabdan jechuudha. Isaatu jalqabe inni jalqabaa kan ture isarra ta'e isarratti namoonni kan biraan hundumtuu irratti walii galaniiru. Jawaar isarratti ani itti waliin galuu jedhee egaatee fooyyessii akka barbaadutti dhiyeessii wal bira qabnee ilaallaa. Muhammad Deemootu beeka yaadatanidha. Dullumni dhufteetti biraa isaatti yaadatu. Garuu waa'ee fudhatidhaan akkamitti waa'ee editorial policy ilaallata. Editorial policy wanta ilaallatudha wantichi. Muhammad Deemoo tu yaadata wanta kana kan hojjetes. Garuu kan ta'e maa'inni torban tokko torban lama torban sadii Jawaarii hudhee qaabee nutti hin deesnee inni gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu nu ga'u. Gara torban ja'a gararraadhati eegne wanta akkasii kan har'a boor kan jedhamu. Rakkinni keenya tokkoffaan jalqabaan kana ta'e. Kanatti aanee akkuma isinitti nagaatii Oromoo First horii walitti qabeera bakka adda addaatti horiin manni baankii kan OMN dhaabbatee horiin mana baankiitti akka galu ta'eera haa ta'u jedhameera. Isaa fi eeguutu akka kun ta'uusaa eeguutu faana bu'u jedhanii anaa fi Arfaasee akka faana bu'uu jedhan nama lama. Arfaaseenee biyya keessa jirti olii gadi bilbilti. Wanta argite natti himti abaluu amma ni galeera jetti walgahii keenya kan mootummaadhaaf gaa walitti dhufnu kunoo horiin amma kana jenneeti dabarsinee beeksifnaa jechuudha.
Maaltu mudate? Innaa jechuun walgahii lama qabnata. Amma ani arfaasee hojii dirqama kun itti kennamee jira miti. Ani isheen telekonferensii kophaatti godhan. Walii bilbileeti mi'eessa akka gahe maal xiqqoo hojjetan horii walitti qabuu kana irratti kan jedhu walii wajjin hojjennaa jechuudha. Egaa gaafa walgahii isa guutummaa sana irratti immoo lamaan keenya tokkotu ilaa kun horii nama kanaa kan kitti darbeera jennee dabarsinee warra kaan beeksifnaa jechuudha. Karaa keenyaan egaa garuu wanti ta'e maali wanti tokko kan nuti barre yeroo horiin dhufu ana gaafa jedhamu komiitiin kan biraan jiraachuudhatu barre. Komiitii kana eeguudhaadhaa jawaabsuudhaan. Maqaasaa maal jedhaa Principal Coordinating Committee kan jedhu afaan Ingiliziitiin PCC jedhamee kan waamamu horii kana irratti kan ajaju bakka adda addaatti jara kanaadhaa jedha isaan kan dabarsuu kan danda'anii bakka jiru fuudhuu kan danda'an jara kanaadhaa nuun jedhan. Tole eeguutu isa keessa immoo komiitii kana keessa Jawaar keessa jira Arfaaseenis keessa jirti. Of keessaatii nama 11 qabaa nuun jedhameera. Amma horii dabarsuu irratti gaati Arfaaseen PCCdhaan gaafadhaa jetti horii dabarsuudhaan. Ani nan eega. Horiin sunis dabarsuun hin dadhabame. Torban tokko jennaa, torban lama jennaa, torban sadii jedhaa. Dhumarratti birrii doolarrii 20,000 waan dabarte. Yeroo sana keessatti kan harka galee fi kan nan kenna jedhamee kan walii galame wajjiniin Jawaar akka nutti beekte birriin 300 birriin jedhaa doolar 350 ta'a jedhee nutti himeera. Kana keessaatii baankii OMN keessa kan galte gaati 20,000 taate isa kan dabarsuudhaafi har'a bor elmaa uma tokko hin dadhabe. Amma gara maal jennee walii galleerra gara January February kana keessatti jalqabna hojii jennee saatalaayitii kireeffachuu irratti dubbiin jalqabameera. Waa'ee oofisii bakka hojii istuudiyoo dhaabbachuun eessatti ta'u mana kiraayidhaa fi gaggaafachuu jalqabneerraa garuu horiin mana baankii keessa hin jiru. Baay'ee kun nu yaaddessedha keessumaati. Anka baasee walgahii irratti hin dubbanne malee baay'ee yaaddeeraan. Mahammad adeemoo garuu caalaa baay'ee faasiree fi ta'eerani. Inni baane caalaadhatu baay'isee itti yaachisee waa'ee kana. Amma karaan egaa kana hin dhaabne hojii hin dhaabne wanti lama nu hidhe jechuudha. Tokkoffaa horii mana baankii bitan. Tokkoffaan lammaffaan immoo isa waa'ee ittiin bulmaataa sana irratti wanti lama nu hin keessi jechuudha. Kanaanutu jiru maaltu dhufaa egaatii dhaabni kun boordiidhaanitu bulaa jennee walii galleera. Boordii eewwa filuu kan jedhu gaaffii ta'e. Boordii eewwa filuu gaafa jedhamu nuyi nama 8 kan jirru Arfaasee dhugaa irratti fakkaata. Arfaasee warri PCC horii walitti qabuutti nu gargaaru safara ta'ee fi isaanis nu gargaaranii noomneetii gochuu kana keessaa galanii. Asirratti akka nama nu dhageeffatuuf ifa ta'uuf Dr. Solomon warra amma gartee Principal Coordinating Committee yookaan ammoo PCC warra jedhamu kana isin warri sagalan wajjin jalqabdan keessaa Jawaarii fi Arfaasee yookaan nama biraa yoo taate malee atii fi namoonni hedduun beektan jechuudha. Nama tokko isaanii hin beeku. Nama tokko hin beeku. Hamma walgahii keenya jalqabaatti iyyuu nama meeqa akka isaan ta'an iyyuu hin beeku. Koree Haafilluu jaarmaya waan itti bulu warra boordii OMN hoogganu filla jechuudhaan yeroo walitti dhuftan amma isin warri borsitoonni kun filtanii warri PCC kan jedhamu san kan isin beekni kun filuu qabaa kan jedhu yaadni dhiyaate achirratti deemte jechuudha. Kan jedhame maali namni 8 waan jedhamti nama 8 dhimma kan namni kan biraan itti dabalame yaadni adda addaatu dhufaa namni nuyi beenye fa'aa dhufuudhatu danda'a. Kanaaf namni baay'een yoo abalu jedhee keessaa filachuudhaaf namaaf tola kan jedhu akka kanatti ilaalle nuti. Gaafa dhufanii isaan isa filatan gaafa jedhanii tole kennan namni tokko anis warri nama 8 namni dhaabbate tokko illee hin jiru.
amma gaati walgahii jara kana lamaaniitu kan PC sanaati kan core OMN jedhama. Core OMN kan nuti jennu walgahii godhan. Walgahii kanarratti gaafa godhan jarri warri TCC sun nama 11 ta'uu isaanii dhageenya. Sana keessaa tokko Jawaarii, tokko Arfaaseedha, namni kan biraan nama 9 11 ta'uu karaa warra koor komitee warra jalqabaa kan walitti hojjetaa turre kana keessaati kan koor keessan keessa kan PCC sana keessa hin jirre dhuma ja'aan keenya ta'ee jechuudha. Amma dubbiin jalqabamte. Dubbiin achi gaafa jalqabamtu waa'ee maal fa'aadha akkamittiinitu boordii keessatti namni filatamu nama akkasii godhatu qaba kan jiru faanatu gaaffii jalqabaatu ture. Kanarratti ani yaada tokkoon kaase. Namoonni polotikaa gaggeessan baanii miidiyaa walaba ta'e keessa galanii gaggeessus yoo ta'e inni wanta fakkaatu miti. Wanta ta'eef namoonni polotikaa keessa gulantaa olaanaatti warri hojjetanii yeroo boordiitti filatamanii hojjetanii isa hojii isaanii isa polotikaa sana dhaabuu qabu kan jedhu yaada kaase. Maaliif afaan conflict of interest jedhee akkuma wanta danda'u jedhee sanan kana kaase wanta tokko nu hubachiise inni warri isa kan nuti beennu wajji saddeettan keenya waliin jennu sa'aatii tokko sa'aatii lama fudhatti malee waliigallee mareedhaan waliigalteerra keenya malee sagalee caalmaadhuma biree hin darbe. Hundi keenya akkatti waliigalu gochuudhaaf ijoollee yeroo baay'ee kanatti galu. Kana jaala kana gaafa dhiyeessinu jarri kun mareedhuma nu wajjin mari'achuu hin barbaadu. Mareedhaaf haadhumaan hin dhumne. Hin ta'u akkuma kana duwwaadhas ta'e. Kan biraa kanaa wajjin wal qabatee maaltu ture egaa amma gara Kiristiyaan gara 2013